Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan sinin jechaa egaa rutiyyeen dhufteetoo jirti sinirraa badee jira ergan da'ee asitti viidiyoo hojjedhe hin beeku garuu immoo dhufee jira yoo jettu kan ishiin dubbachaa turte jechuudha. Inni kunis immoo immaan kiyyaa fi akkasuma obboleettiin kiyyaa gara suuqii mi'a bituudhaa fi deemutti jiru. Anis immoo sin biraa inafuu nan deemaa. Ulmaa ciisuun nagaheeraa. Ciisanii nyaachuu, ciisanii dhuguu jedhaanii. Garuu haa ta'uyyuu malee baay'ee natti tolee jira. Wanti baay'ee namatti tolaa yeroo namni dhufee nama gaafatu jettee jirti jechuudha. Innaa bagaa ittiin si ga'ee bagaa akka jajjabaattus si taasisee waaqayyo siin jechuu jaalannaa jabduu namaaf fakkeenya kan taatu si jaalannaa si kabanya. Nuti dubartii kamiyyuu hin jaalanna hin kabanya. Dubartiin haadha gootaati, haadha gooteettiiti, walitti qabduu namaati waan taateef jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa yeroo immaa ishii waamtutti immaa ani kana booddee hin ciisuu nagaa ciisuuni isa kanaafiyyuu deemnee walidhaanii mi'a ni binnaa jetteen jechuudha. Maal jechaa jirtaa? Akkamis ta'aa jirtaa? Ati gatii baay'ee baastee itti dadhabdee akka mucaa kana fiddee hin beektuyi. Yeroo kanatti nyaachuu dhugaatiitu sii malaa jennaaniin nyaachuu dhugaatii aximintii foon maal hin barbaaduwanii. Kanaafiyyuu deemuun qaba sifaana. Gaafa jettuu innati nyaattu innati dhugdu siif osoo hin taane mucaadhaan ni fayyadaa. Isaan fayyadaa si'iidhaan osoo hin taane eessayyuu hin deemtu hin tacamaallaqiini taa'ii maaltu akkana si godhaa gaafa jedhaniin obboleettii ishii meelaatiidhaanii waamanii waan ishiin jettu dhageessee sifaanan deemaa jette. Innaan eessa innaan suuqii. Gaafa ishiin jettuun dhugaa kee jettee maal jechuu barbaadde? Ana ximitti hojjechaa hin jira. Gaafa ishiin jettuun ishiin hin hojjetiinii hin dadhabiinii jetteen jechuudha. Yeroo kanatti jechuudha ani ishii maqaa isheenyudha obboleettiin ishii suni ishii faana kanaan deemu ishiidha bilbileen ture ishii wajjiniin deema. Ati mucaa bira taa'ee mucaa faana ciisii oosisii guddisii jajjabaachuutu sii malaa dirqama keeti gaafa jedhanii obboleettiin dhufte jechuudha. Obboleettiin gaafa dhuftee jettu waan ishiin jettu dhageessee nan deemaa sin faana jechaa jirti jennaan suuqonni nuti sidhiin ati yoo dhaquu baatte ta'e nuti hin gurguranii ishiin jedhanii mucaa daa'ima kana baattee kichuu kana baattee torbaan lama osoo hin gahiini eessan deemtaa? Maalidhaa? Si'iidhaanii saatii kanatti ciisuu si barbaachisa nyaachuu si barbaachisa jennaan baqqaan hin barbaadu gaafa hin jettu dirqama keetitti hin jechuudha. Dirqama keetidha mucaa barbaachisa wanta ta'eef wanti kun gaafa isheen jettuuni hin ta'u. Nan deema. Haati immoo hubeettu ta'e nama kabaluudhaan beekamu nama qonxotuudhaan beekamu jechuudha. Argataniitu meelaatiidhaan waan ishii godhan yeroo tokko jechuudha. Achi gaafa isaan itti ka'anii jedhanii abadanii jettee mucaa ishii sigaa gaafa ishiin fudhachuudhaaf jettu hin deemtu. Abadan hin deemtu. Maalidhaan akkana si godhu? Hin tasgabbooftu ati. Ganaa dhasee hafaa jabaachuuni jedhanii itti ka'aa turan jechuudha. Baay'ee jechuudha. Hangana kan hin jedhamne ishiinis gattim jettee jechuudha. Giggir deemuun qaba. Bakka ani mana keessatti affaname taa'uun qabu. Mana keessaa nagaa. Nyaachuunis nagaa, dhugaatiinis nagaa, ulmaa ciisuunis nagaa. Deemuun qaba. Qilleensa gahaa ta'e fudhachuun qaba. Sin faana sin bira inafuu. Gaafa ishiin jettu garubbachuuf egaa hin lolanii. Jaartiin baay'ee haaranii wanta ta'aa jiru hin beektu. Wanta argamaa jiru miidiyaa kana irratti hin beektu.
sana yeroo ilaalan yeroo ruutaanii biraankii isaan gootu waan baay'ee yaadu jechuudha. Mucaa isaaniitiif jecha waan baay'ee obsuus waan baay'ee dhiisus malee yeroo isheen akkana godhattu dhuguma ni rukutu akka isheen bakka dhiphina irratti dhiphina hargitu hin barbaadanii. Innaa jechuudha akkasumallee dhuma kootidha damdamaa'ee jennaanii narratti damadamamuu barbaadde fa'i jechaa turan jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha Ruutiyyee damdamaa'ee jechaadha kan isaan turanii isa dhumaa jechaadha kan isaan turan jechuudha. Isheen illee gaafa damdamadhaniini ani biyyoo maalitiin damadamame yookiin immoo reebame jedhamu akkasuma natti fakkaatati waan akkasii dhagaa'ee ladalladu seennu natti fakkaate inni akkasitti jechuudha. Yeroo baay'ee isheen egaa baay'ee haaranii baay'ee gaafa isaan dubbatanii mucaa aduu keessa fuuteen deemtu ilaa si'ii fi balbala kana gadi ba'uun unkaan hin eeyyamamu bakkee biraa dhaquu dhiisiti lafa biraa dhaquu dhiisiti jechaanidha jechuudha kan turan jechuudha. Haa ta'uyyuu malee garuu gaafa isheen akkas jettuun mucaa harkaa fuudhanii wadan akka kaate gaafa kaatu gattaa jedhaniini sin'aa jedhaniini isaanis ol ka'anii gaafa jedhanii mucaatti kennanii oosisii achi siqeete jedhaniini gaafa jedhan biraankiidha jette. Biraankiin kee gadaa baduu jedhanii arrabsaa turan jechuudha. Biraankii jettaa maa inni akkanaa asirratti maal saccacca maallatta jedhaniini yeroo darbee gaashiin hidhaanii biddira ishii deeffatte asuma hangaafuma ishii dhuftuni biddira ishii deeffachuudhaaf akka isheen jettu naa gadi. Sababiin isaayyuu siniifan deebisa jetteeni gaafa Finfinneetti deebi'uu qabdatii Finfinneetti da'uu qabdaa mucaan asitti dhalachuu dideera jedhaniin sana isheen immoo siniifan kaffala siniifan deebisa jettee turte jechuudha. Otoo san deebisiini deessee amma immoo akkasittidhaani egaa qopheessitee fi fiddee fi turte jechuudha. Garuu jaarti baay'ee lolanii obboloonni ishiis baay'ee lolan jechuudha. Amma danda'amaa ta'etti ishii kunuunsanii ishii geeddaranii ishii jabeessanii akka ishiin kaatu akka ishiin baatudha kan barbaadanii. Egaa aaranii jiru ani yoon siin deebisiini siifan kaffalaa jetteeni jirtu obboleettiin ennumatti rafteedhanii jechaanii turte akkas jechuun kee mucaa fuudhu jechuudha. Ani immoo hin na'u yoo akkas gooteetta ta'e jetteeni. Sanaa booda bakka haala kanadhaani biraankiin ishii milkaa'eefii jira jechuudha. Baga dhuftee garuu dhugaa dubbachuudhaaf ani guyyaarra yaadaan ture wendeeroo ta'anii guyyaa gaafa marqaa hin dhuftu jetteeni turte jechuudha. Buruukee fa'iidhaan faranjii fa'iidhaan jechuudha. Gaafa Abiraamii hoolaa geessee abaaboo geessee dhokatee dhaqe sana jechuudha. Ingeenye immoo guyyaa torbaa maaliif hidhee hin waraabne moo isaanis jechaan ture jechuudha. Egaa qophii sanaas ta'uu danda'a gamiyaa bituudhaaf kan isaan bahuudhaaf jedhanii isheen immoo eeggattee irratti hojjattee isiniin jechuun jaaladha. Akkasumallee Abiraamii fi Ermeellaan jechuudha. Gadda maal akka isheen jette dhageessan jettu jireenya kee keessaa ba'eera. Jireenya kee keessatti galuu hin barbaadu kan jedhamudha jechuudha. Baay'ee tokko wanta nama ajaa'ibu babbaa jira jechuudha. Isheenis kana sodaattees haalota mimmijeeffachuudhaaf jetteetu qophii kana hundumayyuu hojjechaa jirti. Irraa fagaachuuf osoo hin taane waa'een sa'aatii sun fa'i baay'ee dubbatamaa jira. Biyya eessatti akka isheen hojjechiiste lafa eessatti akka isheen hojjechiiste fa'aa jechaa jiru. Namichi immoo yeroo darbee Abiraamidhaanii Ermeellaarraa fagaadhu jechaa ture. Akka Ermeellaarraa fa'ii dhala qabu kan dubbatamaa jiru jechuudha. Maqidii meenyudha isheen natsiidha malee maqidii yoo sun taane natsiini waamtee asuufsiiftee turte jechuudha. Ati Ermeellaanii walirraa daa'ima qabdu jennaa maalsi dhibiree yoo walirraa qabaanne baga jechaanidha jechuudha. Kan inni ture jechuudhayyuu amma jechuudha wanta akka salphaatti dhiifamu hin jiru. Garuu maatiin Ruutaa baay'ee tasgabbootadha. Hiriyoonni garuu waan baay'ee gochaa jiru. Namoonni garuu waan baay'ee harka lafa jalaatiin gochaa jiru. Abiraam ganaa raataa ganaa waan baay'eedha jechuudha.
isheen waan hundumayyuu jechuudha tuffattee dhifteetti garuu mucaadhaaf jetteetu abbaa wanta ta'eef waan hundumayyuu xiggiitti qabdee ilaalaa jirti siniin jechuun jaaladha. Isa kanadha Qiddoo YouTube immoo subscribe like godha maalidha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan lammeewwanii calleettanii ilaaltanii bira darbitu jechuudha na calleettanii ilaaltanii biraan hin darbiina laayikiin keessan akkasumallee namni akka naaf arguuf na fayyada laayikii naa godha subscribe naa godha naanna jabeessaa sinitti toluu dhiisuu mala viidiyoon nan hojjedhu haa ta'uyyuu malee garuu na deeggara siniin jechuun jaaladha. Namni waan baay'eedhaanii guddina namaa keessatti nama deeggara wanta ta'eef siniin jechuun jaaladha. Ani immoo egaa baay'een sin jaaladha baay'een sin kabaja egaa waa'ee fi maliin hojjechaa jira ati hojjechaa jira siniin jedhira har'a yoo ta'e immoo borummoo kan koo bitadheen akkuma nama kamii ulaagaa guuttadhee ulaagaa waaqayyo na guuchisee akka nama kamiiyyuu waan hojjechuu danda'uuf mul'ata waan qabuuf kaayyoo waan qabuuf siniin jechuun jaaladha. Andillee kan isin jajjabeessu koottaati hojjedha faayidaa har'aas haa ta'u hin taane boruudhaanis fayyada gaafa biyya keessanitti galtanii siniin jechuun jaaladha. Atoo maalirraa argatte waranaan jettanii fi ana maratti seera mataa isaatiiyyuu wanti inni guuchisiise hin jiru wanta ta'eef abdii namni abdii jiraatu waan baay'ee argachuu danda'a waan baay'ee bira ga'uu danda'a waan ta'eef siniin jedha oduu isinitti hin baay'isu isa kanadha eebbifamaa shalom.